kabajamtoota daawwattoota keenya bara 1987 irraa jalqabnee hamma bara 1995 maneedhaa keessatti waliin keenya yaadata. Garuu wajjin turre arraatana cinaan kan diinni addunyaa irraa galtees jiraachuu danda'a. Kakka eebbisa addunyaa fa'a, kakka gurmuu ayyaanaa fa'a. Isaan hunda namoonni biraattis akkasumatti kan diinni dhabamsiisee baay'eetu jira. Sena da duna lubung kosan, mirga kenyati